إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. رواه إمام البخاري ومسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر رجل فيقول: يا ليتني ساهب القبر. وفي رواية المسلم: لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر رجل فيقول: يا ليتني مكانه. أيضا وفي لفظ المسلم: يا ليتني كنت مكان هذا القبر، ليس به دين إلى البلاء. يتمنى أنه مكانه لا من أجل الدين ولكن من أجل البلاء، يعني من أجل الفتن والأعمال المتعبة، فإن آخر الزمان محل الفتن والأهوال والشدائد. وقد يمر الإنسان على قبر وقد يمر الإنسان على قبر ويقول: يا ليتني كنت مكان هذا، يعني ليتني كنت ميتا سالما من هذه الفتن والشرور، لا من أجل الدين بل من أجل ما وقع من شرور والفتن. أيها الناس، بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل مظلما، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. ومن وسائل المشروعة الصبر. يقول الله سبحانه وتعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة. وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لم يبقى من الدنيا إلا البلاء والفتن. رواه ابن ماجه وصححه الألباني. فأعدوا للبلاء صبرا. ومن أسباب النجاة من الفتن الفزع إلى الصلاة والعبادة، كما قال الله سبحانه وتعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. ولما استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فزع، قال: سبحان الله، ماذا أنزل من الفتن وماذا فتح من الخزائن، من يوقظ سواهب الحجرات يريد أزواجه لكي يسلينا. وكذلك قال حذيفة بن اليمان رضي الله عنه لعمر رضي الله عنه: فتنة الرجل. في أهله وماله تكفرها الصلاة والصدقة، في قول الله جل وعلا: إنما أموالكم وأولادكم فتنة. ورغب النبي صلى الله عليه وسلم أمته في الاكتفاء من الطاعات أزمنة الفتن، وبين لهم عظم أجرها، فصح عنه عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه قال: العبادة في الحرج كهجرة إلي. والمراد بالحرج الفتنة واختلاط أمور الناس، كما قال إمام النووي رحمه الله: إن الذنوب هي سبب كل بلاء وشر وفتنة تهل بالعباد والبلاد، لقول الله سبحانه وتعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. أخرج إمام البخاري ومسلم، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر رجل فيقول: يا ليتني صاحب القبر. Waan jau Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi: لا تقوم الساعة, sa'aan qiyaamaatun hin dhaabbattu, حتى يمر الرجل بقبر رجل, gurbaan hanga qabrii takka keessa dabree, qabrii takka bira wayta dabru waan jau: فيقول: يا ليتني صاحب القبر, way silaan abbaa qabrii kanaa ta'e, silaan abbaa qabrii tanaa ta'e. Fitinaa zamana heddummaatteerra, dilii heddummaatteerra, way silaan gartee qabrii tana ta'e. وفي رواية المسلم: لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر رجل فيقول: يا ليتني مكانه. Qabrii bira wayta dabre, way silaan abbuma qabrii kanaa ta'e, silaa ka qabrii kun anuma ta'e, abbaan qabrii kun silaa arra ana ta'e jechuun wanni tana nama jechisiisaa dubbiin jabdu, dubbii hamtuu waan kana nama jechisiisa. Namni lafaa ka'ee, aboo silaan gartee ani abbuma qabrii tanaa ta'e, silaa namtichi har'a awwaalame kun ana ta'e haja'uun dhabamu. Ammaahu maalirraa? Rakkoon keessa jiru tanarraa, cinqiin hiraariin keessa jiru kanarraa, har'a du'e kun silaa ana ta'e, reefki har'a dhiqan kun silaa ana ta'e kaja'u amma hedduu. Maalirraa? Rakkoo duniyaa hedduu rakkachuurraa, waan nyaatu dhabuurraa, bika bulu dhabuurraa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Nabiyullah Aadamii maal jeen? Yaa Aadam, muka kanatti hin dhiyaatin, Ibliis kunilleen adawwii keeti, booda yoo muka kana nyaattee jannataa baate, deemtee gartee dalaydeeti nyaata barbaaddee, waan jaartiin tee dhuydu, waan ati isiinis dhuydu, waan isiin nyaattu, uffata isii, qubsuma isii sirra jiraa, quba qabaadhu yoo gartee duniyaa tanarra gabbuute. وهذا دار الدنيا دار الابتلاء, دنيا تون غند فتناتي, غند مكريت, ولكن نمو عقلي قبو, نمو مغرتي دبين قلتي في الدنيا في آخرة بكتك قبت idda boota gartee sheenoytee. Way abbaa qabrii tanaa silaa ana tahe, ka arra reefki arra dhiqan kun silaa ana tahe, ka arra du'e kun silaa ana tahe jechuurra qophaawu. وفي رواية المسلم أيضا: يا ليتني كنت صاحب هذا القبر، way silaa abbaa qabrii tanaa anummaan kun tahe. ليس به دين إلا البلاء. Rakkoon isaa diinii miti, balaa isa mudattu, rakkoo isarra dhuftu, balaa adda addaa ta isa dhuftu. Ifii gizee fayyee hospitaalaa ba'e jaartii seena, jaartiin gizee baate ijoollee seena, kaan gizee ba'e haatee akkana taate yaaniin imtihaan. Arra ati dhuftee biyya tana fayyaa qabda, miilli kee fayya qaba, harki kee fayya qaba, mataan kee fayya qaba, aqliin tee fayya qabdi. كم من الرجال ka gartee aqliin irraa deemtee qullaa magaalaa keessa deemu. Kaatimmoo fayyaa qabdu, ka humna qabdu, mana rabbiitii fi ibaadaa tana didde. هذا أيضا من البلاء. Tunuu balaa fatanaa addaati, fatanaa gartee ajaa'ibaati. إذن يتمنى أنه مكانه لا من أجل الدين ولكن من أجل البلاء، يعني من أجل الفتن. Fitinaa gartee amma jirtu, fitinaa amma jirtu laalet, fitinaa lafarratti dhumattee qilleensarratti ol baate laal, fitinaa qilleensa gubbaa jirtu laal, fitinaa lafa jirtu laal, fitinaa ganda keessa jirtu laal. Waan lakkooyneen dhumne, waan yoo lakkooyneen dhumne. يعني من أجل الفتن والأعمال المتعبة. Dalagaa nama dadhabsiiftu tawaa takka inni irraan harkanne. فإن آخر الزمان محل الفتن. آخر الزمان gartee bootuma fitinaati. آخر الزمان yeroo nama keessa jirru halkan fitina, guyyaan fitina, fitinaan gartee miila baaftee deemtu, fitinaa addaa keessa seenu. أهوال الشدائد. Haalli keessa jirru haala rakkoo ajaa'ibaa, cinqii ajaa'ibaa. Sunnaan ati fudha qabattee yoo deemteen akka nama dhamalaan deemuuti. Dhamala kana yoo darbitee ni dhaama, yoo qabattee harka si guba. إذن وقد يمر الإنسان على قبر فيقول: يا ليتني كنت مكان هذا، يعني ليتني كنت ميتا وسالما من هذه الفتن. Way silaan arra du'aa tahee, nama arra du'e tahee, fitinuma tanarraa nagee harkadhe. Jara keenya, hawaasa keenya, fitinaa ganda kana keessa لو علمتم. Fitinaa dubartiin himattu, fitinaa dhiirri himatu, odoon asitti isinii gabbaqeeyse, osoon asitti isinii gadhoose, والله تعجبون, ni ajaa'ibdan. Gurbaan jaartii qabu waan inni godhu, intalti jaarsi qabdu ka jaarsi as jiru waan isaan godhan ganda kana keessatti la osoo isinii gabbaqeeysinee waan garii firrumaa liqimsinee usna malee, osoo isinii gadhoofne أكبر فتنة mana keenya keessa wanni jiru. Yaa jara keenya, yaa jara keenya, biyyaa baane, biyyaa baane. Diliin teenya, maasiyaan teenya akka rakkoo nurra fidu jirtu qofa beekaa. Hiree ati eeggattullee balleessiteeti dhukkeetti kaaftee sillee balleessuu deemti. Dura gartee maasiyaan, fitinaan nuti ganda keessaa oofnu, fitinaan nuti lubbuu teenya irratti oofnu, ka gizee dhufne salfii duraa, gizee galle faatee hojii gartee waan feene taanu kun, ka masgiida rabbii keessatti inni kabiraa, alatti kabiraa, nuti masgiidatti kabiraa, alatti kabiraa. يا أخي, akki kun nun baasu. اتركوا هذا الفتنة. Dhiisaa yaa boleeyso, yaa bogattaa, yaa bogattaa, hariiroo tee rabbii hojii jabeessi. Aboo, salaata kee masgiida kootuu qara, salaatii qaraatii tee qaray, dalagaa tee deem dalagadhuu. Dhiiroo, waan eeggattu eeggadhu. بالله عليك. Taa'i rakkoo sirra dhufa. Taa'i dura si balleeysiti. Dura waan ati dhuftuuf tana dhufteef tana balleeysaa deemti. Qax'an. Akbar fitina. Fitina akka gartee maan tana agarree Naayiroobii keessatti hin agarre nuti. Maa ra'eynaa? Maa samiinaa fi aabaa'ina al-awwaliin? هذه الفتنة الفتنة ها هنا جاء رسول الله صلوات ربي السلام عليه خلا نجدي خنا غرتي خلا إراكنا فتنان سلاو بيومتين يا أسنو يا وجد Fitinaa dargaggeessi Qur'aana Rabbii hin beeyne. Fitinaa dargaggeessi diin Rabbii hin beeyne. Fitinaa shamarran gartee diin Rabbii irraa humaa hin beeyne. Fitinaa shamarran qullaa deemtu. Fitinaa dargaggeessi gartee sammuu isaa keessa qullaadha. Waan takka gartee sodaa Rabbii wanni jaamaa hin jirre. Fitinaa isa gartee qoma isaa keessa wanni takka hin jirre mana Rabbii hin beeyne. Illaa ganda keessa malee. Illaa ciqilfata ganda keessaa malee waan takka kan inni gartee mustaqbala isaatii waan takka hin yaanne. Fitinaa inni gabbahee hin dalaganne ka cabee bika takka taa'u. Hadaa min akbar balaa ajaa'ibaati. Idan sharriin fitinaan deemtu baadiruu bil aamaal aboo dalagaa gartee dalagadhaa kheyritti daddafaa jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Baadiruu bil aamaal dalagaa kheyrii dalagaa gaarii salaatatti soomanatti quraana qara'utti rahima maxxanfachutti kheyrii daddafaa. Ka qixa'ille fitanan ka qixa'illeyli mudlima. Fitinaa gartee ka halkan gurraachaa as deemtu. Bara dheengaddaarra baranarra hamtu fitinaan. Idan wa min wasaa'il alfitan wa min alwasaa'il almashruu'ati wasaa'ila gartee waan silaa irra nama gargaaru fitinaa fi balaa gartee deemturraa wasabru. Dargaggeessi yoo obsan qabaanne, shamarran yoo obsan qabaanne, guddaa yoo obsan qabaanne, zamana guddaan obsan qabne ka gartee lallabee iyyee waan fedhe jiru. Ka yoo xiqqoo takka gartee jiruu isaa keessa jiruunsaa yoo golommatte rabbi yoo joollol. Waas nu fidee kana nu godhee isuma kanaa hin beeynu jiru guddummaan aarriin. Fedhu hulaa tanarra dhaabbatee akkas ja'a. Fedhu dargaggeessi gartee kuni ka shahawaan mataa nyaate lolee dachii garagalcha akka waan inni gartee ifi eenyu isa fidee eenyu as isa fidee isuma qofaa beeka. Waan si fideef hin beeytu akii waan si fideef taa'ii baradhu diin deemachi deemi dalagadhu. Ganda keessaa mataa nu nyaatini. Ganda keessaa gartee gizee jaarsi deeme beera gartee jaartii namaa bira ciqilfachuu dhiisi. Achi deemi dalagadhu billaa aleeyka achi deemi gara ibidda gara ibaadaa deem.